أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: التحريف. التحريف لغة التغيير، وفي الاصطلاح النص تغيير النص لفظا أو معنى، والتغيير اللفظي قد يتغير معه المعنى وقد لا يتغير، فهذه ثلاثة أقسام. أبان كتاب رحمة الله عليه كتاب أصلي كجلقب ابن تيمية خاموم كره جر ملخص فتح رب البرية تلخيص الحموية نعتيمين رحمة الله عليهما وعلى كل علماء المسلمين رحمة الأبرار. دوب النوان جرو التحريف تحريف أجل مالي بنان أنا سيندروان سنين جدي لفظ أفرج لفظ تنفرين جبيسة من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل، وأن كنا نموذجة جبع فكيش ما إساني قرتها تو أكيد في السبت كيرا وأنا كنا لقيت من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل جتاون ما ونكون هنا كانت غير لم يكون علماء قرتها أكيد جتاون أما لجت كان علماء سنة رد مالي علماء حباشر رد علماء خرافات علماء وان باطلات ديما كحقيدة نسانية عقيدة جلتها وانا كان الرد تعليم سنة موجة كان دبتها من غير تحريف ولا تعطيل ونكل ما والكبت كراتوك ومن غير تكييف بلا تعطيل وكل ما قال إثبات عقيدة إثبات sabachiisanii haqi yoo dabarsan yoo daangaa dabarsan nu daangaan dabarsinu hin sabachiisna malee. Taaxiilii kun yoo qulqulleessanii haqi dabran taaxiila dhufa nu taaxiil keessa hin jiru. Kanaafuu warri kun lachuu haqaaf baaxilaa waliin jira. Warri tamthiila kan rabbi nama fakkeessu sabachiisuun isaanii haqaadha waan rabbi nuufii sabachiisa. Laakiin ammoo rabbi nama fakkeessuun isaanii baaxila. Kanaafuu nu asii waan haqaa qabanna isbaata. Tamsiila immoo gartee buudu darmii hin darbina. Warra taaxiila illee haqa bira jira baaxila bira jira. Nazzahuu rabbiin qulqulleessanii haq dabran. Haq dabranii sifaat rabbi gaafa dhabamsiisa. Dhabamsiisu waliin hin jiru. Laakiin ammoo rabbiin hin qulqulleessin. Rabbiin qulqulleessi sifaat isaan dhabamsiisin. Dhabamsiisuun baaxilaadha. صفات ربي سمتشيس مهم فكيسين فكيسون كفر باطلة حقيقة تين أكنا التحريف بلا تحريف جن تحريف ما التحريف تحريف لغات التغيير ججير جد حرف بمعنى غير فعل تفعيل فعل تفعيل وفعل جعل له التفعيل حيث خلا لم يكن ستكن جدها. التحريف لغة في لغة تحريف لغة كيستي التغيير تجير حرف الكلام قابل بمعنى غيره تجير يجي هنا كاسة كلام عربة. وفي الاصطلاح اصطلاح كيست سيرة علماء كعلماء كاي كعلماء قرتها كإيدا كاي كيست تحريف جتشوما لغان آس عربي آس اصطلاحي وان علماء الرولي قالي ونكون أكن تاتي جدي كرا كان الردي كان اصطلاح جدا أكثر تمتشو كيفي أم نمي ولب هي قرتي وتمتا ونكون أكنا ونكون أكنا جدي بيك مثال سي غوري وان سوري جهاجي جو متفكي سي غوري كيف لب هي أكستي سير تمتا علماء لنا كسم مان غدا والجهي اصطلاحتي تحريف جون سيرت أكن تها جدني كان الرد مني جتشوك علماء. تنافو أسي التعريفي قرتي اصطلاحي التعريفي لغة حقمتك والأبا كيسا سقود جرا أنا متنا ديرتشون بربات ماني بينا نميدون نم كتابة إدو قرتي كابين كراهيني ونقري قرتي نم ركستي. تغيير النص لفظا أو معنى. تحريف يكون اصطلاحاتي تغيير النص، نص ججير، دليل ججير، لفظا قام جتشاتف ومعنى يكان كما إيكا. تغيير النص، نص قرآن حديث بانبي دليل رجع جت رجع كيف نرد القرآن حديث ججير لفظا قام جتشاتف ججير دبي ججير نص كان كيسا ما ججير دبي ججير ومعنى يكاني إيكو ججير. تغيير النص لفظا تمييز قرود ديتا يكان تغيير النص في لفظ يجلد منصوب بنزع الخافض. تغيير اللفظ، لفظ ججير، تغيير النص، نص ججير، لفظا قم جتا أو يكان معنى كم معنى معنى ججير يكان جتي ججير. طيب والتغيير اللفظي أما ستي كلفظي كنسي تغيير النص لفظا كده توك كده كلفظي كان دبتشو جنكري. والتغيير اللفظي جتا ججير ججير قر جتا تركفامتي قد يتغير معه المعنى تكي معناني إيكاني ولين ججير ما لفظ ججير تجنة إيكالي ولين ججير هكذا جتشم ججير إيكالي ولين ججير. كلام عربا كلام كان تيمتي يبقى كيبة ضم رجر كسر الديبس يكان فتح الديبس حركان تكتين سن لا حركان تكتين سن الدنيا غرغش. فكمان تنكذب كنا كذبت يكان فكيف كذبت الرسل يوجد كذبت الرسل يوجد الدانجرا كذبت لا كو كو كا كو هذا ما ولا كذبت الرسل رسل توتي كجيب سيبامت هذا حق. لكن أما بكيف بك ضمي سن فتح الدبس بك كسر دال سن فتح الدبس كذبت الرسل جد هذا كفر كن كفري ملال كذبت كذبت حكم كان كلامي عربا ما نجيبها. لكن أما كنت أوبت لازم لغة قرتي عربا برا أحباشي لما أنتم كلنا سريات اللغة بيننا جت عمر قد فاد دبت تكنا تنشوفها فاني سيدو من دبول اللغة متاجج كافر بيا برت. والتغيير اللفظي ججيرة مقام لفظي تركفامتي قد يتغير فكهن ججيرة معه إسولين المعنى معنى وقد لا يتغير فكهن ججيرة إسولين معنى اسم قفة ججيرة لكن ججيرة معنى هي ستنفذ ججيرة جتشك آساكن وقت قري كآساكن ججيرة جنان معنى اللي ولين ججيرة يوغاري جتشما ججيرة مالي معنى نقرته هدوك أكنا اللي تها كان اللي تها. طيب فهذه ثلاثة أقسام كيو أكنا قودة سديد فهذه تون ثلاثة أقسام قود سديدة ما أنت تنبن جوابنا قود سديد قرته سي إيمان ولي سي كبا سي كبا سي توكو يو أتلفت ججيرت معنى ولين ججيرة توكو كلاميسو يو لفت ججيرتو معنى ولين هن ججيرمو أكنا كسديسو لفظ هن ججيرتو أمو معنى ججيرت لا لفظ أكسمت ديسته معنى جلال أبمسيست معنى كاتب راد دفسيته قرتي كونيستا جت يو كان ونكون سديلا وكان سدينا كن سوبات. والله أكيد سنة كان قاعدة يسيو بات جنان مررته فلا أدري تاتبيك مررته فلا أدري جتواني في شركي جت قرأت جنان قرأ قد قبي ينامي فرق أبنامي كل شنامي جهلين باي أنا خيري كبار. طيب كن قسم سدي الأول كدرجة تحريف لفظي يتغير معه المعنى كان أنجل كبيرة. تحريف لفظي يجير كم جتاتر كفمتي يتغير كججيرم معه إسولين المعنى إيكا إيكا تسولين ججيرم ججيرت جنان إيكا ولين ججيرم كتحريف بعضهم. قوله تعالى نعم ذلك سني كتحريف بعضهم أكا ججيرو غري إسانتي قوله تعالى ربي ألتهيتي ذلك سني كمين يوات اللفظ ججيرتي كمعنى ولين ججيرم سني كتحريف كافتين تشبيها تحريف مشبهة جري كتحريف أكججير بعضهم أكججير غري إسانتي من إضافة المصدر إلى فاعلي أكججير غري إسانتي ما ججيرا قوله مفعول لمصدر مفعول غري مصدر أكجرين إساني ججير يشربي قلته ما جري ججير وكلم الله موسى تكليما إلى نصب الجلالة قرم الججيرة وكلم الله موسى تكليما جري وكلم الله ربي دبسه موسى تكليما دبسه ربي دبسه موسى ربي دبسه أسيو كان كدبس موسى دبس من ربي مفعول به تها موسى فاعل تها وكلم الله قراءة تين قراءة درت علماء وتو بكما وكلم الله وكلم الله ربي دبس الله دبس موسى دبس الله فاعلت موسى مفعولت تكليما مفعول مطلق مؤكد لعامله كلم تكليما فعل تفعيل مصدر اللي قافان قياسي وكلم الله دبس موسى دبس تكليما دبس إسانا مو كمدا وكلم الله دبس موسى تكليما دبس سبحان الله ملال أكسان تكسان جتنتي نبي الله موسى رب دبسا رب دبته سامبرا رب دبته كم بقتو بكان قدني به رب دبته رب دبتا جت جنان نما فكيستي نما فكيس إذا والنظام بيكن نما فكيستي نما فكيستي طيب رب دبته إيه أكم قرر وكلم الله موسى دبسه ملك رب دبته قراءة تنمو رب النبي الله موسى دبسه دب إساملت دب إساملت فدبنا ما فكر ليس كمثله شيء كلام يليق بجلاله كل شيء تتخيل بجانب الله الله بخلاف ذلك أبدا فكيف ما تناسن ما هدي برباكسا رب برباكسا ثم برباكسا أفور برباكسا ماني برباكسا إيه كن كلمات كاتبه كلمات لكن كرب العالمين تنما بتين ركتي آسان آسا إسام مال دبين دبي إسام مال طيب إلى نصب الجلالة جرى نصب قرت لفظ جلالة جيرا إلى نصب الجلالة حرفوا وغيروا إلى نصب الجلالة إلى نصب لفظ الجلالة نصب قدن وكلم الله لفظ الجلالة النصب ما نف ما كسودا إلا دبتين ليكون التكليم من موسى ليكون أكته التكليم دبسوني من موسى كن موسى رته ليكون التكليم كائنا حاصلا من موسى جد خبري قرت يكون جرمي أكته غافن دبسو موسى را غافن كدبس موسى مال رب دبتو إذا ونزان ديمانيف كان هذا في ثاني أسندور قرتي سني أبو عمرو الداني دفن بك معتزلي يا إمام وكلم الله موسى كيونا كنكره بما نانجتا أبو عمرو الداني قرتي إمام تشور قراوان جدين أنت ككنا اللي تنكراني شيكوت رالي كانت تنكراني انتقي إننا ما كنكره اللي لكن خب مياكم أكما تجد سموها تاتو مياك سمتو كره لكن كيف تعمل بقوله تعالى وكلمه ربه وكلمه ضمير خلاص يجيرون دندا كلمه ربه فاعله إذا ميدا سيقاف فبهت المعتزلي معتزلين أجمت أمهي قرتي أجمت جهجهي هنافو الركن بارك الله فيك أدلة الاستنباط قلت فهمي فرأته رب النفسان اللي حتاسي أدلة قافن بيكو وانجبا فيك معني فإنه وانجدان جتشم توكو خوري مبتدئات فتكيسة نمسني في الدليل جراجة رقم ساتني سجيسة بلو ساتني سكالت لكون هاتي بالله سينكالان قد باستي قاف إني دليل فيده. Daliilii kee achum kee jira beek haqi. Maal jennaan qawlu haqqin uriida bihi al-baaxil. Jechi jecha haqaat baaxilatti itti fedhame. Laakiin dubbiin achum kee jira achum keessa gartee qoti baasi sunumaan gartee dhukkee isaanii kaasee jechuudha. Asiin dura aalim sunnaatiif warra shii'aa iddoo munaadaraa gartee qopheesse wal falmii. Aalimi sunnaa kun turee turee ummati shii'aa wal gahee wal gahee wal gahee akkanatti tokki nafne gartee min bakrat abiihi tokkochi isaanii nafne diqqa isaaniitiif guddaan isaanii duha isaaniitiif laafa jabaan tokki nafne wal gahee kanatti taa'ee aalimtichiin ture turee turee dhufe waqti dhufe kophee harkaa qabatee dhufe kophee akkan gartee harkaa qabatee bakka maanta wal falmii kan seene. Inni ajaa'iban aalim guddaa ganga'u ka kophee harkaa qabatee deemu laa ilaaha illallah. Maanii rakkinni yaa imaam kophee akkamitti harkaa qabatte ati namni guddaa na ganga'u kophee harka fudhatte deemta jedhanii. Ee kophee tiyya shi'aan narraatti shi'attu narraata tanaaf kophee tiyya gartee fudhattee deeman jedhe hattuu shi'a. Zaman rasuulaa keessattuu kophee hatte shi'a. Zaman rasuulaa keessattuu isan kophee hattanii jirtanii asitti ammallee kophee tiyya hatuu deemtanii tanaaf kophee tiyya harka qabatte dhufe. Har'a zaman rasuulaa keessa shi'aan hin jirtu eessa dhufanii kophee gartee zaman rasuulaa keessatti hatanii jedhanii. Shi'aan zaman rasuulaa hin jirtu argamuun isii eegisu ni argamtu. Akkami shi'attu gartee zaman rasuulaa keessa kophee hattettaa. Dubbiin dhumattee jedhee ka zaman rasuulaa keessatti hin jirre eessa dhuftanii jedheen isa. Eessuma dhuftan ka zaman rasuulaa hin jirre. Bilaal jechi isaanii tokko tokkoon daliila beek. Jechuun isaanii kan keewwa barbaade. Akkana. Kalammeessoo wa taxriifu lafziyyuun laa yatagayyaru ma'ahu al-ma'na. Wa taxriifu lafziyyuun jijjiiru gama lafzii tirkifama ta'e laa yatagayyaru kan jijjiiram ma'ahu lafzii gartee jijjiiru waliin al-ma'na hiika. Hiikan gartee hin jijjiiram lafzii jijjiirama malee. كفتح الدال من قوله تعالى الحمد لله رب العالمين. الحمد كفتح الدال الحمد. طيب ذلك كفتح الدال سني أكغفن دالة فتحوتي دالة فتح قرتي تقولوتي من قوله تعالى جت رب التهر الحمد لله رب العالمين جت كرا. طيب غفل الحمد جت الحمد جت الحمد جت معنى قرتي جيرم لفظ أمو جيرتي جرتا لفظ جيرتي معنى أمو قرتي جيرم كيو أكنا جيرم لفظي كأيكو والهنكبني. وهذا في الغالب لا يقع إلا من جاهل. وهذا كن في الغالب إدو وقت إدو لا يقع هنرقمو إلا من جاهل ولالا إرابري نم ولالا كغامان كراتين بين كمبرتين كاكنا الرمالي يرو إدو وقت إدو وأنا كنا قرت أرقم. أما وقت قال نم علمو في جرون لروانا كنا نرقم عالم في جريبه قال لكن سؤالي نمو الحمد لله جدنا ما السلام يقال الحمد لله جدنا ما السلام وانا كان لم بيكن ارقمت لكن امو ادو ان ارقمت ادو جاهل قرتي ارقمت. اذ ليس فيه غرض مقصود لفاعله غالبا. اذ ليس سبب قرتي انتهني فيه اسكيستي غرض مقصود يادي هملمتي يادي قافي يادمتي لفاعله دلق اساتي في غالبا نم قرتي وان كان دلق وفجو غالبا يرو قرتي ادو كيستي يرو ادو كيسن نمي وانا كنا دلقو inni wallaalumaaf waan akkana taha malee yaadi tokkolleen duubi hin jiru. Wanni bakkiif yaadaa, ka yaad fakkiif jallinnaa, yaadi bid'aa kan inni asirraa argatu tokkolleen duubi hin jiru. Kanaafuu iddoo wanni akkana inni irra argama, iddoo wanni akkana wallaala irra argama. Laakiin wa kallama Allaha keessattuu iddoo sun is duub gartee yaada iddoo jira. Maal jennaan kalaam Rabbi dhabamsiisu jira. Kan keessatti ammoo yaadi akkasii duubi hin jiru. Oma wanni as keessa argatan hin jirtu jechuudha. إذ ليس سبب قرتين تهيني فيه يجيرو كان كيستي غرض يادي مقصود يادمته لفاعله نم قرتوان كان دلقو نمتي قافن جيرا كان دلقو فلفظي كان قافن جير إساب قافن يادي يادمته هنتاني جيرو كان كيستي غالبا يرو قرتي إدو كيست ممكن يرو قري وقت قري فقرتي تهم ملا يادي قري أمو غالبا ترك إدو يرو إدو كيستي ونبكي في الناس دوبا وياد نمي وانا كان دلقو هنجرو جري. سليس وتحريف معنوي يجيرو قرا معنى تركفمتي معنى جديرة وهو صرف اللفظ عن ظاهره وهو معنى جدير صرف اللفظ لفظ قرت جدير عن ظاهره. Akkana zaahir isaarra gubbaa isaa mul'ataa kata irra zaahira jechuun waan fakkiif yoo namni achi ilaalu warra fahamu. Achi ilaaltee jennaan wanni tokko hidhee gartee waan kana irra gar sammuu keetii godhu. Ka gar sammuu keetii qabatamu maana kana. Waan akkas gaafan zaahir ta'e, ka mul'ata ta'e, ka lafdi kan irra mul'atu, ka lafdi kan irra tokko jedhanii yoo dubbatan, ma'anaan isa gar sammuu namaan namaa fudhatamu. Ka sammuun namaa tokkumaan ma'ana kan irra fahamtu zaahira kana irra gaafan lafdi jijjiiruttu jijjiiransa hiikoo ka ma'anaa jedhama. Bilaa daliilin ammoo daliilan malee. Yoo sila daliilii jiraatu, daliilii jiraate jennaan kun tahriif hin jedhamu, ta'wiil jedhama. كتحريف معنى اليدين المضافتين إلى الله عز وجل إلى القوة والنعمة ونحو ذلك. كتحريف معنى اليدين، sun akka jijjiiruu harka lamaanit، المضافتين irkifamtu kataat، إلى الله gam Rabbiit، إلى القوة gam gartee humnaa jijjiiru، والنعمة gam nicma jijjiiru، ونحو ذلك waan sun fakkaata jijjiiru. Fakkiifam yadi gaafedhan, yadi jechuun wanni namni asirra faham yadiin harka. Yadi maananni hima asirraan fahamamu, maanan quwwaa asirraan fuudhamu sii gala. Yoo fakkiifamu matee ashaa'iraa بل يداه jennaan بل قوتاه jedhan. Lafdi akkanumaan lakkisanii maana jijjiiran. بل قوتاه، بل نعمتاه, nicman isa gartee lamaan jedhan. Asii yoo akkana maana jijjiiran. Maaliif jennaan yadi gaafin maanan zaahira. Zaahiri kun yadi gaafedhan sammuu namaa keessa wanni gartee ariifatee namaaf fudhatan harka. Zaahir kan irra jijjiiruun daliilan malee هذا هو التحريف المعنى. Yoo sila ammoo daliilii jiraatu, yoo daliilii jiraate, yoo ragaan jiraate, yadi gar maana ni'ma jijjiiruu keessatti kanaan tahriif hin jennu. Yoo daliilii jiraate, daliil ragaa. Fakkiifamaan tana alfiyyaa keessa waan eeggartee Ibn Maalik khulaasa keessatti والأيادي شاهدة jedhu. والأيادي شاهدة. Ayaadiin achi jamci gartee yadiiti. Muraadii بارك الله فيك yadi achi ni'ma. Ni'man isin ragaa jedhu. Achi yadii gadriisee ni'ma itti fedhe. Kun baaba gartee majaaza akka jedhu. Laakiin ammoo daliila jira. Maan jennaa yadiin kalaama arabaa keessa maanaa gartee ni'mattiin dhufa ammoo مع الدليل raga waliin. أتى أمر الله jedhu Quraan keessatti. Qiyaamaan dhufe. Qiyaamaan dhufe moo hin dhufa? Qiyaamaan dhufe dabre jira? Laal, qiyaamaan eegana dhufu jira. Eegana dhufu. Kanaafuu ataa kan akkamiin fassarri? Ataa kan سيأتي أمر الله fassarra. Fakkeeffamaan tan ibaaraa afaan keenyaa keessatti akkaminna أتى أمر الله amri Rabbi hin dhufaa jenna malee dhufee hin jedhu. أتى أمر الله amri Rabbi qiyaamaan hin dhufaa. Dhufee gaafa itti maabdi dabre jechu dhufe dabre, qiyaamaan dhufe dabre, laa, qiyaamaan eegana dhufe. Maaliif ataa سيأتي deebista yoo nuun jettan hundanaa daliil. Daliiliyaa sun jira فلا تستعجلوه Rabbi nariifatina nuun jedha. Amriin Rabbi dhufuuf jiraata hin ariifatina jechu. Yoo akkana sila waan dabritti nariifatina jechuun hin malu. Wanni itti nariifatin siin jedhan waan eegana dhufaati. Kanaafuu asii gaafana taa maanaa سيأتي deebisuun maanaa daliil raga qaba. Waa hedduu jiraa jechuudha. Laakiin ummati ashaa'iraa yadi maanaa ni'mat deebisuunoo, yadi maanaa quwwaa deebisuunoo بدون دليل. Ragaan tokkollee hin jiru. Kanaafuu yoo akkana isiin kan sadeeni qoodamtii siin jedhu بارك الله. طيب, asirra ammaan waan biraa sahuusse التعطيل من غير تحريف ولا كلمة أفرين شرحوا جرا بك الأسيقل. تعطيل، معنى التعطيل لغة التفريغ والإخلاء. لغتك كلمة ما تقول جنان تعريف سياكات لمان لغة باصطلاح تعريفي سياكات كلمان الدي ماجي. تعطيل لغة في لغة اللغة كيستي التفريغ دوا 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 بادو أكيد دوا قرتي، والإخلاء أما اللي لكسوا معنى تركيت لكسوا وتو. عطلت جتون بمعنى أخليت، أكنا دوا قولي جت أخليت، akkasumas فرغت duwwa taasise lugaa takkas tahaa. وبالاصطلاح هنا اصطلاحا أسيتنا بابا كيدا كيست إنكار ما يجب لله تعالى. من الأسماء والصفات. إنكار مرمو ما يجب لله تعالى. والرب يلتهي بركمته مرمو من الأسماء ما تسون فسروا جرا ما تنسون قرتبها ما ستي من بيانية. والنسون كما قرب الرته والصفات كصفات رب الرته وأنغا فما قرب الرته كصفات رب الرته كمرموتو كان إنكارني ديدني فالموتو تعطيل جدما هاجر. أو إنكار بعضه يكان قري والرب فواجبته قري والرب فواجبته كأسماء كصفاتها مرمو يكان فالموتو تعطيل كده. لا تنافوا الناس الله ولم في أو جد فيه. إنكار ما يجب لله تعالى من الأسماء والصفات أو إنكار بعضه أو وأنتم ستة شكي تمت عن جنان هو شكي تعريف يستفيدون ورا منطق برتي هن. لكن أنتم تتقسيمتي لما قود ما جت فهو نوعان تعطيل قرت لما قود ما تعطيل كلي أكنا أبمسيسو قرا قوتو التركفامتي تعطيل أبمسيسو كلي منصوب إلى كل قوتو قرت أبمسيسو وتوكين ديستو قوتو إنكارت مقال لهم فلمت صفات لهم فلمت قوتو قرت فلمت كن كم إنك تعطيل الجهمية الذين ينكرون الصفات أكنا وغلاتهم ينكرون الأسماء أيضا أكن جدا تعطيل قرتي كل قوتما قوتوتي فالموني كتعطيل الجهمية أكي قرتي فالمو أمة جهميات أقرب أمسيسو ور جهميات الذين جهميات ينكرون الصفات كصفات فالمو صفات انتدان صفات قرتين انكار صفات ربي أسندر قاعدة فدن قوتم مكا صفات كيسا قبا قوتم صفات مكا كيسا قبا جتون تنافو كل اسم يتضمن الصفة ولا عكس قاعدة تقطق ولا تقطقون رنفتشاد مثات صفة يدوية كتاب كيستي. طيب جهميان قافا من دلقاني صفات قرتين كار ما جدن سميع بلا سمع بصير بلا بصر عليم بلا علم رحيم بلا رحمة كسي سبحان الله ما نفي الناس سمع كيسا سمعي جران بيكن سمعين كن صفة سمع جتون مكا رحيم مكا رحيم كيس رحمة جرا رحيم فلتني رحمة جرا ما سنجدا رحيم بلا رحمة رحمة كيس جرو وانا كنا كمين ملا إن شاء الله ونكون نور بإذن الله إسانا كاس قدن وغلاتهم ينكرون الأسماء أيضا وغلاتهم غلاتي ثاني ينكرون هم مرمني الأسماء مكا مرمني أيضا تدي غلاتي ثاني من جنان جهميان كولي لم تكو جهمية غلات انتهين جهميان غلات انتهين تونسين صفات قرتين كارا مكا هن سبتشيسن غلاتي ثاني سان كيسا ورقافا دان قدبر دان قدبر دان قدبر هكذا غلات دنين غلاتي ثاني من تاني حتى مكهلين ربي مكان كابو جدا مكان كابو صفات كاب أي وني صفات كاب وني مكان كاب كم جافن أرجمو دنتا يوكنا عدما تنافل من سنة من جدا والمعطل يعبد العدم والممثل يعبد الصنم جدا نمشي معطل عدم جبر طيب ربي نسى مكان كاب صفات كاب يوكنا كم ربي تهدن أكمل ترجمة دندا أبام جبرو جران ممثل ما جدًا أركيسا كأنما فوريسا كأنما ذاتيسا كأنما جدًا يو أكنا إنسان سلام جبر أكنا أهل السنة والجماعة رب العالمين أسماء كبو كصفات كبو كصفات سامل كبو كما كاي سامل كبو رب العالمين أكنا كم جبر تنافف المعطل كالأحباش وغيرهم يعبدون العدم والممثل كالرافضة وغيرهم يعبدون الصنم صنم جبروا جرا صنم والنسان جبرا تابوتا. طيب أسي جهمية قافلا جهميان تركزي ما انتهت إن شاء الله تبتقون برشو ديمنا جهميان انت تركيفهم تقرأ جهمي قرت غربة صفوان التركيفهم جهمي بن صفوان فرقة أنتم فرقة كان بدو فرقة كان جلدتو كفرة فرقة كناتك. Jahm ibn Safwaan kun inni irra barate Jacd ibn Dirham irra barate. Jacdiin ammoo inni irra barate Jacdiin Abaan ibn Sam'aan irra barate. Abaan ibn Sam'aan Xaaluut irra barate. Xaaluut ammoo Labiid ibn al-A'sam ka nabiyyi alayhi salaatu wassalaam falfale ka Yahudii beekama sun irra barate sanadii isaanii akkasit deeme Yahudit deebiha. Jahm ibn Safwaan, Jacd ibn Dirham, Abaan ibn Sam'aan, طالوت، لبيد بن الأعصم الذي سحر نبي الأمة عليه الصلاة والسلام. جهميان كان جهمية كن متبدأ جهمين كنا سندر وانت هيجدا والله قرآن كيسة آيات كن ركسي أدا آية سن كرا قرآن كيسة بل سن آية سن كرا قرآن كيسة بل سن سوار قد ربي سحاب بل سن بدل كلام ربي بل سن شيطان أكنا آية سنتمي جنان الرحمن على العرش استوى ركز تجد آية ودو اسم قرآن كيس بلس اسم قرآن كيس بلس أكنا لها يا دي سجود آية قرآن كيس بلس ثم مصاف لفت درب ميلان دي تل جدا سبب قرت آية تم كيس جرت أما أحباش برت آية قرأ مبك أحباشي جرت آية عن صلاة الله أعلم صلاة الذي سنديمون آية جبور آية تنا تزرك الرحمن على العرش استوى. ابن القيم رحمة الله عليه كتاب تكلف فكان الصواعق المرسلة على الجهمية المعطلة جديد الصواعق المرسلة بكك إرقمت ثلاثة بكك جهمية معطلة رت بكك آياتي أكلت أتشكرات جنة بكك رتبوت نمم بكك قبار رت قدري سري لا إله إلا الله تجيتي سدبت ربين تجي سد هربست ثم تسلامة جلسهم قرتي كده كده بس أكنا غلاتي قرتي ثانية أكا صوفية غلاتا قرامطة باطنية جدو صوفية غلاتا اللين صفات أسماء اللين تبم سيستي جدن غلاتي صوفية صوفية اللين تغلاتا الجران غلاتا وردان كدبر كاكي قرتي ابن عربي فا ابن عربي أسبك نملما جرا ابن العربي ابن عربي نملما ابن العربي علي عالم مشهور مالكي بكما ابن العلي ابن عربي زنديق فاسق كافر ابن عربي تاريخ الغبي على كفن من ابن عربي جدا كتاب تكاهن ولا بلدوك مرسيس نعمتي إنما جدا إني كتاب الدقبار خصوص الحكم كتاب در مجلد الدمات خصوص الحكم يجون كتابك كبول كتابك كلا كان شوفها لفيك ابن عربي لكنه رئيس وحدة الوجود ورقافة والنجرة وترب أتلي الرب أن اللي الرب ليس في الجبة إلا رب العالمين جدا ككوتك وتدم كل سماء قرباي سات ما جدا أنت رب العالمين جدا ما جدا حل في كل شيء وقوتك يسكبته ونقوت الرب يو توحيد قرتي كيف سبچيسو بيت أرجمي قوت الرب تهو قباجة أرجمي قوت وني أرجمة أتي الربي كل ربي دبرتي ربي يرتي ربي وني جرى قوت الرب تهو قباجة قاف ونكون قوتنا كانت تكتات هذا هو التوحيد مالي مخلوق خالق جراج اتياد باستي جنان لا قافن توحيد قرتي عندنا طيب يو كان فرعوني قرتي أنا ربكم الأعلى جدول لي يو كان فرعوني سري دبتي نبي الله موسى كفرعون در دابت دوغن غريج سبحان الله وركنا كنا ورفا كيف غلاتي صوفيات في كرامتهم باطنيات سينجا أكيد كيسا ويدو أكيد لكن ونان سينجا أكيد أنا أول كنا سيسو تشوستي بيك شكا يدوسي في الدين أنا مو ونان سيرام ججمع قلبي وأنا كنا أقول نور قلبي تيجا كيسو من نمي ولد أكيد أن كراين كون شكي بده تريد ويدو كيسا تتجه هذه إمتاج طيب وتعطيل جزئي كلميسو إنكار جزئي فالمو جرى جزئي تركيفامته جرى من توكو جري فكي بسماء جري قرت صفات إنكار كان كل ريس شوف قرت إنكار هنا موجم تكرر إنكاره كتعطيل الأشعرية الذين ينكرون بعض الصفات دون بعض كتعطيل الأشعرية أكا إنكار يوكان قرت فالمو أمة أشعرية الذين أشعريوتي ينكرون كفلمني كإنكارا بعض الصفات قري صفاتا دون بعض قري أستي قري إنكاراني قري ديسا كنا ما أنت نقافن جزئي. Cufaan inkaaran gartee ash'ariyyooti. Ash'ariyyooti maqaa akkum jiru sabachiisan. Akkum jiru maqaa sabachiisan. Tayyib. Sifaat ammoo torba qof sabachiisanii kaan cufa gartee torba qof sabachiisan ash'ariyyooti. Torbaan isaan sabachiisan kami? Hayaa, alkalaam, albasar, sam', iraada, ilm, qudra. Torba laalladhu. Lahul hayaatu والكلام والبصر سمع إرادة وعلم واقتدر. له الحياة والكلام والبصر سمع إرادة وعلم واقتدر. أم ربي قافني وأنا كان فقرت قلبي كيف بوسي حفظ فاجبت أنا كان يبدي بها واني قافن تابا منيف واني فاجنو في قوام متدال متبيك وقت انتبني بيك. فايدة قرتي أمتات، فايدة شباب أمتات. شباب كان كيسا نم ربي قافن قلبي زبوسي كان حفظي عالم قرتي عقيدة تفاجر ربي إن شاء الله سنحداسس. له الحياة والكلام والبصر سمع إرادة وعلم واقتدر. تربي سبتشيسني. طيب أسيت سامان جدًا تربان توني يوبا كيف تربان تن سبتشيسني تربان تن كيسا خالق في مخلوقاتي قرتي والانفكاتو جدًا تربان تن كيسا تان كيسا تمو والفكات تربان تن مدد كيسا والفكاتا تربان تن كيسا خالق مخلوقات التنفكاتو مخلوقات اللي خالق التنفكاتو. لا إله إلا الله. يا قوم لال قاعدان سيغير نقيدة كيسا علم نما صفات ربي رسيف تقطي سبتشيسة جنان قوتو سبتشيسو قبال دوتو سبتشيس تقطي سبتشيسة جنان صف تقطي رممسيسة جنان قوتو رممسيسو قبال أدام باسو نمالو مثليات وأول فكات وأول فكات دان قودن هذا تناقض والفالسو تقرأ بمسيسة جنان قوتو رممسيس وانيات توربين سبتشيسة دان رممسيسة لا هذا تناقض قوتو رممسيس أكنان guutuu dhabamsiisuu kee kufrii jira beeki. Yookaan guutuu sabachiis tokko sabachiisa jennaan guutuu sabachiis. Malee wanni adda qoodan hin jirtu. Isaan maal jedhan torbaan tan keessan namatti hin fakkaatu. Taan keessan namatti fakkaataa jedhan. Yoo torbaan tan keessan namatti hin fakkaanne taayisan diddan sullee keessan namatti hin fakkaatu. Yoo immoo sun keessan namatti fakkaata torbaan tanillee keessan namatti fakkaata yaa cufa waliin dhabamsiisu yookaan cufa waliin sabachiisu. Raddiin kee ahbaashalleen akkanum ta'uu qaba. أحباش وان بران قابتي حي سبتشيس ربين حياة كبجني نعم سنجد إيه حياة كيسنا ما فكات أنا ما تنفكت حياة تليق بجلاله جد. طيب حياة اللي نتين أحباش اللي يكونوا حي اللي حياة كب رب حياة كب والانفكات تنري لكن تنكيسة تجرون جرو قرتي سامل فيها كان استواء اللي استواء قرتي سامل ماري أنا ما انتبسط كلمة قبل نمي سيفتك سبتشيس قلت سبتشيس قبل أشعريوتي مان جدا قدرة ما سبتشيستني جنان جو قدران انجراتي وارقمسيسون إمال رب موسمي بدتشي وقوتو أرقمسيس قدران أرقمسيس. طيب إرادة ما سبتشيستن تخصيصا سنجدن تخصيصا شو وانيكم قوتو نكاتا يسافو نملي نكاتا وفيكم لون اللي نكاتا وفيكم بشان نكاتا وفيكم دتشي واني يراكم قوتو نكاتا وفي أكاتا وفي بفوفي أكاتا وفيكم أكنا وانيكم قوتو نكاتا يسافو دتشون هنغافن إني إرادة كباتشو ركجيل شاجد أيه علميو yoo ilmiin hin jiraatin halki kana kana tolchuu danda'u. Ilmiin jiraatee jennaan akkana waan kan bareechidha. Nam kan bareechee, dachii bareechee, bishaan bareechee. Akkana tuumuun kun ilmi. Kanaafuu gartee ilmiin kanarraa sabataa jedha. Tayyib kalaamaaf samciif basarii ammoo hayaat irraa dhufaa. Yoo hayaat hin qabaatin kalaam hin qabu, samci hin qabu, basar hin qabu. Hayaat qabaatee jennaan waan sadeenii jal deemaa jedhanii siif torbaan akkana sabachiisan. Wallaahi yal'abuuna lu'ba. Taphi ijoollee xixiqqoo taphatte ash'ariyyooti. طيب أتي الروانجل وأول من عرف بالتعطيل من هذه الأمة هو الجعد بن درهم. وأول من عرف بالتعطيل نمج الكبة أقافمك ربي يكان صفات ربي قرتفلم إنكار بكمي من هذه الأمة أمت كان الرا هو إني الجعد بن درهم جعدي قرتي قرب درهمي تيجي أمت كان الرا نمتك كده تعطيلا بكم كصفات ربي الأبمسيس بكم إنه جعدي قرب درهمي دبتن وبدي جعدين كوني أمتي أشين وان صفات ربي دبتن وأنا اسماء ربي صفات سبتشيسا أسماء سبتشيسا وأنا كان دبتن أشين دور والرجل وركا خوارجافا معتزلافا وان كفري Waan iimaana waan akkana kanaas ilmi namaa. Kun ammoo tokkedhe dhufe jennaan adab dhabee sifaata rabbal aalamiinaa dhabamsiisuu jalqabe. Rabbiin dubbatu, Rabbi akkan hin tahu, akkan hin tahu, arshirratti ol hin taane, akkan hin tahu, akkan hin ta'u jalqabe. Oofee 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 Ja'ad ibnu Dirham kun akka reefu jensu Yahuudi irra barate. Sii gala inni gartee abaan irra barate, abaan ammoo Xaaluut irra barate, Xaaluut Labiid ibn La'sam ka nabiyyi falfal ka Yahuudii sun irra barate. Sanadii isaanii akkasitti deemee Yahuudi deebihaa akkasitti namichi kun waan kan babal'isee shayxaana akkisaa Jahmu ibnu Safwaan argate. Jahmu ibnu Safwaan firqaan tun gar Jahmiyyaa gar xaalib isa gar barata isaatti hirkifamti. Jahmu ibnu Safwaan Jahmiyyaa inni irra barate Ja'du ibnu Dirham irra barate. Ja'dii kan ammoo nam tokko godhee Khaalid ibn Abdillaahi al-Qisrii jedhan. Khaalid ibn Abdillaahi al-Qisrii namichi kan lakki lakki jedhee dadhabee ulamaan zaman suni gorsee lakki abboo wanni kun hin taatu sifaat rabbal aalamiin akkanatti naxxalini jedhanii gorsanii dadhabanii jennaan Khaalid ibn Abdillaahi al-Qisriin bulcha biyyi Iraaqiti guyyaa Iidul Adhaa akka horii kanatti aadan hidhee fidee minbar gartee keewwatee minbar gubbaa dhaabatee khaxxabee Jaadii as gartee aadumaan minbaratti hidhatee minbar gubbaa dhaabatee waan jedhan ayyuhannaas tadaxuu taqabbala Allahu daxaayaakum فإني أضحي بجعد بن درهم فإنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا ولم يكلم موسى تكليما jedhee dubbate. Yaa namaa horii qaladhaa, udhiya keessan qaladhaa, ana immoo Jacd ibn Dirham qala. Jacdi gurbaa Dirham qala, isan horii qaladhaa jedhe udhiya godha. Ana udhiyaan kiyya Jacdi gurbaa Dirhamiiti jedhee achirra gartee minbar irra buhee fadabahahu bisseefi. Namum duratti akkasi gartee seefin qalee bakki sunitti oolan Jahmiyyaa, oolan gartee Mu'axxilaa kabshiin isaanii achi qalame. Oolan isaanii guddaan akkasi gartee achi qalame. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi waan jedhe shakara ad-dahiyyatu kulla saahibi sunnatin lillahi darruka min akhi qurbani. Shakara ad-dahiyyata kullu saahibi sunnatin lillahi darruka min akhi qurbani jedhee Ibnul Qayyim akkasi gartee faarsee jechuudha. Dahiyya sun udhiyya sun qalmi inni qal suni saahibii sunnaa cuftii hin faarfate, wallaahi hin faarfanne. Shakarnaa waan Khaalid ibn Abdullah al-Qisriin namichi gartee Jahmiyyaa kan akkasi seefin qalee guyyaa iidi nam dura baasee gartee mormi isaarra darbi sun shakarnaa maaliif jennaan nasrun lidiinillah nasrun lisunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nam gaafan diina balleessu fedhu yoo akkas godhaniitiin jedhani gaafan bee qalbiin nam mu'mina hin fayyiti. Akkana oolaa war taaxiila cufa yoo akkas godhan silaa diinan gartee hin jajjabaatti jechuun ammoo diina rabbi rabbittu duub jira rabbittu subhaana gartee jabeessa. Eegi suni ammoo Jaham ibni Safwaan kanallee Salm ibni Ahwaz namicha jedhani qalee sunillee gartee akkasi qalamee jechuudha. Dhufti isaanii akkasi qalan. Ummati kun ummat badaa. Maan jennaan isaa waqti rabbiin subhaana Yahuudii fakkaata wa hedduu keessatti. Yahuudiin rabbiin maan jedheen hixxa jedhaa jedhee waquuluu hixxa macsiyaa gartee nurra buus macsiyaa nurra lafkaa jedhaa jedhee isaan didanii maan jedhan hinxa hinxa jedhan sukriyaaf akkana laal qishnaaf maan jedhanii hinxa jechuun qamadii qamadii qamadii. Rabbiin ammoo maan jedhe quuluu hixxa macsiyaa gartee nurra buusedhaa kadhadha hinxa hinxa qamadii jedhan diinatti taphachuuf. Ummatii Jahmiyyaa Rabbiin istawaa jennaan isaan maan jedhan istowlaa istawaa istowlaa jedhan. Ahbaashillee Rabbi istawaa jennaan ahbaashi maan jedhe istowlaa jedhe. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi waan jedhe umira al-yahuudu bi an yaquluu hixxa وقالوا فأبوا وقالوا حنطة لهوان وكذاك الجهمي قيل له استوى فأبى وزاد الحرف للنقصان نون اليهود ولام الجهمي هما في وحي رب العرش زائدتان. كان جديد أمتي يهودي حطة جنان حنطة جدا جهمية والرسام فكاتكاك أحباش الليل استوى جنان ما جنان استولى نونتي يهودي لامتين جهمية لا نونتي يهودي لام جهمية تناول فكات لامتين جهمية استوى استولى لا لام لام يهودي نمو ربين حتى جنان حنطة حنطة نون ده laami Jahmiyyaa kun nuuneen nu fakkaata akkana. Laami Jahmiyyaa laami Ahbaasha kuni. Nuuna nuun yahuudii sun fakkaata. Yahuudilleen kalaam rabbi keessa wadabalan. Ahbaashaaf jahmiyyaalleen kalaam rabbi keessa wadabalan. Akki isaa wal fakkaatan laal. Ma ashbaha alleelu bilbaariha. Guyyaan kun lamaan akkam wal fakkaata. Mee akki isaa wal fakkaatan laali. Dhaaltii isaanii tokko, sheekii isaanii tokko, kitaabii isaanii tokko, maqaa nu soban malee. Akkanaa islaamummaa maqaa himatan malee isaa warra islaamummaa balleessuu deema kun yahudiin nu balleessuu feetetti. Akkami kalaam rabbi keessa lam dabaltan istawaa rabbi dallaamee eessa dhufe? Akkum gaafan nuunattiin yahudii kitaab rabbi keessa ziyaadaa lamattiin teessanillee ziyaada. Laamattiin teessan akkamin nuu yahudii kan akkam fakkaatti? Laa ilaaha illallah. Wal fakkaatti wallah. Akkanaafuu ummati ammoo deebisaa inni sifaa gaarii gartee dhabamsiisan isaan gartee beekamoo nam shan tokko ummata shaaciraa, kaan ummata jahmiyyaa, kaan ummata maturidiyyaa, kaan mu'tazila, kullaabiyya nam shan. Warri kun shaneeni warra kalaama ahlul kalaam warri jedhan. Irsii deebiha ashaacira, jahmiyya, maturidiyya, mu'tazila, kullaabiyya nam shan ilaal. Ashaacira, jahmiyya, maturidiyya, mu'tazila, kullaabiyya. Ahbaashii tan keessa eessa galtin beekta? Ahbaashii tan keessa ashaaciraa keessa galti. Maal jennaan isaan ashaariyyootii matan. Ashaaciraa ofiin jedhan. Akkana ummati ashaaciraa ammoo isaan akka hedduu warra gaafan sif 7 sabachiisu jira, warra sif 20 sabachiisu jira, warra sif 40 sabachiisu jira. Ahbaashilleen isaanum jal jiranii. Ahbaashilleen akkuma isaanii kan lakhbaxaa suufiyyaa gar hin qabne. Waan jedhan namni gaaf ganam suufii ta'e galgal maraata tahuun isaa waan hin shakkamnee jedhan. Abdallah Kilhaala ilaal guyyaa gari kitaab isa keessa waan biraa dubbate kitaab kan keessatti ammoo waan biraa dubbate. Namni gartee ganam suufii tahe galgal hin maraataa jedhan. Mee suufiyyuun kan laala waan isaan tahan. Walgaanii masjid keessatti dibbee dhahanii waan isaan ajaa'ib gariin maan jedhanii afaan malaayikaa dubbataa jedhan laal. Afaan malaayikaa ol fagaate khalaas afaan nama dhiisee afaan malaayikaa dubbataa jedhanii minbar gubbaa dhaabatee waan namni hin beekne kalima namni hin beekne dubbata. Harkumaan akkan jedha achi wa dubbata waan kan dubbata. Afaan kun afaan maali? Arabii, Ingilizii, Oromoo, Amaara laa afaan addunyaa tokkollee nas keessa hin jiru. Afaan kamree afaan malaayikaa jedha. Laa ilaaha illallah. Afaan malaayikaa eessa baratinni? Afaan malaayikaa malaayikaa waliin oolee malaayikaa waliin bulee sattu malaayika moo? Yaa Allah. Akkanatti ummata homaa hin beekne kan gartee sobanii jechuun ummati sufiyyoota. Kanaafuu duuba baarakallahu fiikum rabbiin subhaana aqiidaa sunnaa sii kennuun ni'ma guddaa hin dhamaatu laal. Yoo ati garte warra ammaan tan akka nasaaraa kan walgahee masjid keessa dibbe dhahee sii gala eegi suni gartee daansii buusee shubbisee harki dhahee akkum nasaaraa kana dhiira dhalaa wal kee duudee yaa rabbal aalamiin diina rabbi kan irra qulqulloo wallah abadan diina rabbi kan hin qabu kun waan ati oofattu waan ati oofattu daansiin diina rabbi keessa hin jiru. Daansii buusuun warra diina hin qabne ka akhlaaq hin qabne wallistuu wallisaa yaatu warra akkanaattu daansii buusa malee ati nami alim akkamitti daansii buusta? Daansi nami dhiiratu hin buusu dubartii buusa. Akkamitti daansii buusa? Nafki arguftee diina rabbi akkana rabbiin kanaa na abudis hin jedhe daansi naa buusi raqsi akkana diiskoo waan jedhan diiskoo kanaan rabbiin na gabbariis hin jedhe wallaahi haraama diina rabbi kan hin qabu. Kanaafuu suufiyyaan ofi deebi'ee gartee of alaaluti. Suufiyyaa jechuun ummat miizaan hin qabne. Sigala ahbaashilleen kan jala oolan. Rabbiin subhaana aqiidaa ahlu sunnaa sii kennuun ni'ma guddaa aqiidaa gartee kitaaba sunnaa wal galu. Akkan jechuun keenya beek fakkiif ahlu sunnaan guutuun malaa'ika ma'suumaa jechuu miti. Laakiin ammoo aqiidaa qulqullaa irra jiran. Basharaadha. Ma'suumii gartee nama Rabbiin subhaana qulqulleessu qofa maasiyaan qabuu jedhan. Isaan ammoo aqiidaa sunnaa irra jiran. Sigala aqiidaan isaan qabatan aqiidaa Qur'aana fi hadiisati. Mee fakkiif ahlu sunnaa kitaaba Rabbi jijjiirfiti. Hin jiru. Ahlu sunna nam ka barsiisee dhiig gartee ummata halaal godhatfiti hin jiru. Khawaarija laal. Har obboleeyyan keenya hedduutu khawaarija gartee jal jira. Kayooti waan khawaarijaa dubbattu ittisaalii yoo akkam diqqatti ittisaalii bilbilii gartee 70 60 bakka tokko sirra bu'u. Akkam akkan nuun jetta. Siigala kagarifaan biyya Suudii kan keessa taa'ee ittisaal biyyaatiin si bilbilaan akka ati gartee bakkeef shakkitee as kee jiraan jedhu. Kagari kuunoo isa si bilbila. Sagalee teetaan gartee walii dabarsee hirribsa dhowwaa. Akkam nurra dubbattaa? Karaan haqa kana, karaan haqa yaa akhirii islaama jissuu, dubartii islaama ajjeessuu, karaan haqa kana. Wallaahi kana islaamummaa dhiisi, sammuun namaan fudhattu akkami. Nama abbaa ofii ijjeessa, haadha ofii ijjeessa, ebbeera ofii ijjeessa abadan. Nama ummat saffi dhaabatee salaati ijjeessu bombi itti darbee. Nama ummat nagaayaan gartee gabayaa isa ba'u nagaya waan isa dalagati ijjeessa abadan. Kun gartee waan haqa ta'uu hin danda'u. Haqii gaafan bakkuma ofii jirti. Karaa gaafan baaxilaattu karaa haqasii fakkaatee akkana kana agarsiisu. Karaa haqa Rabbiin hadeebisuuti. Rabbiin aqiidaa sunnaa tan irra gad nu hadhaabu. Baarakallahu fiikum. Barumsi keen kaardhaa akkana. Wallaahu a'lam. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين.